مساجرت jalqabnee di kan ilaallu har'a waaqayyoof galanni haa ta'u Robeera Rashideen macaafa bidee dheera macaafa namni qabdee jiraattan gaafachuu dandeessu macaafa qulqulluu namni macaafa qulqulluu fidannee gaafatamaa jechuudha maammoo rakkoo macaafa galanni gooftaa baate nan dubbisa ani ya obboloota koo akka warra yaada foonii duukaa bu'anii Kiristoositti immoo xobbee akka mucoolii ta'anittan isinitti dubbadha malee akka warra yaada hafuuraa duukaa bu'anitti isinitti dubbachuu hin dandeenye. Ani aannan akka dhugdaniif isiniif kenneera. Isin nyaata jabaadhaaf hin geenye turtan. Ammayyuu hin ga'iin jirtu. Isinoo ammayyuu akka warra yaada foonii duukaa bu'aniiti. Hinaafuunii fi wal qoccoluun erga isin gidduu jiraate isin warra yaada foonii duukaa buutan mitire akka yaada namaatti jiraattu mitire isin keessaa inni tokko kan amma sadiitti kan barbaadu maal jechaa jira Phaawulosi warra Qorontosiif barreesse ergaa kana ammallee akka nama jabaatti waan jabaa isinitti dubbachuu hin dandeenye akka isin sossobaan jiran mallee ija jabaadhee kana godhaa isiniin jedhee isin ajajuu hin dandeenye. Maaliif isa yoon isa isinitti ba'e hin dandeessanii baachuu hin dandeenye hin jabaanne ammayyuu jechaa jira. Phaawulos ergaa kana kan barreesse waa'ee walumaa gala ergaa Qorontos kana maaltu ture maal irraa kan ka'e kana barreesse jechuu dandeessu. Walumaa gala backgroundii makkasinii ta'uu fi ergaa kana kan barreesse Phaawulos magaalaa Efesoon keessa taa'ee hojuu jiru kana magaalaa Efesoon keessa turuusaa Qorontosiin eebbuu barreesse Qorontosa jalqabaa boqonnaa 16 irratti argattu lakkoofsa 5-9 irratti yoo deemtan achi taa'ee akka inni ergaa kana barreesse argitu. Yeroo sanatti rakkina baay'eetu ture rakkina adda addaatu isaan gidduu ture. Hangafa waan ta'eef paasterii isaaniitu waan ta'eef to'ataa isaaniitu waan ta'eef waan jireenya isaanii keessatti ta'uu hin dhaga'a hafuurri waaqayyoos immoo isatti dubbata kanarraa kan ka'e yaaddoorraa kan ka'e isaaniif barreesse jechuudha. Kanan godhiinaa jedhe gorsa baay'ee strongidha waa'ee Qorontos irra yoo laaltan dhaqxanii waan baay'ee jajjabaa argitu ergaa baay'ee jajjabaa yeroo sanatti waan baay'ee ture division ture gargar wal qoodutu ture wal qoccolutu ture lolatu ture albaadhummaatu ture halalummaatu ture tokko haadha manaa gayyaa isaanii kan fuudhan faatu jira. To that extent kanaaf Phaawulos eebbuu gorsu standardii meereejii standardii gaa'elaallee maal fakkaachuun akka achirra jiru ergaa kana ergaa Qorontos kana keessatti barreesseera. Kennaa hafuura qulqulluuratti dibamaniiru garuu rakkina qabu ture. Akkaataatti dhimma bahan hin beekanitu. Kana ilaalchisee Phaawulos isaaniif barreesseera jechuudha. Kanaaf walumaa galatti haala jiru irratti hundaa'eeti rakkina isaan gidduu jiru irratti hundaa'ee waan barreesse waan ta'eef iddoo kanatti inni boqonnaa 3 lakkoofsa 1-3tti jiru kun immoo akka isaaniin guddanne arge. Ammallee isin ijoolleedha hafuuraan guddachuutu isin irra jira. Maal jechaa jiran ta'u aannan dhugaa jirtu. Ijoollee xixiqqoo isheen hin guddanne mee maal akkamitti akka ijoollee guddiseedhaan waan ta'eef nan beeka ijoollees qaba hangafa namoota baay'eetis waan ta'eef sirriitti beeka xuuxxoo itti qabu yoo rafeera ta'e dhiisii haadha kuntu keenya yoo xinnoo gaheera ta'e jabaatee ta'e ganama eegguun ni rafatee ka'ii jedhu argite yoo sanarra darbee immoo jabaatee ka'ii jechuunis hin barbaachisu abbaan isaa beekee ka'uu qabu sirrii moo sirrii Phaawulos akkasuma waan rakkate fakkaata. Ani yaa obboloota ko
akka warra yaada foonii duukaa bu'anii Kiristoositti immoo xobbee akka mucoolii ta'aniittan isinitti dubbadhe malee akka warra yaada hafuuraa duukaa bu'aniitti isinitti dubbachuu hin dandeenye. Yeroo tokko waldaa keessatti namni afaan guutee sagalee Waaqaa dubbachuu dadhabu jira. Maaliif beektu? Nama fooniiti yoo ta'e fooniin hiika. Kanaaf akkas jedhee. Kanaaf akkas jettee yookiin dallanee waldaa baqata. Kanaaf namoonni guddachuu irratti rakkinatu akka jiru argina iddoo kanatti. Har'a siyaa obbolaa waan isinitti himuu barbaadu. Waaqayyo akka nuti guddannu barbaada. Ameen ameen. Namni mucaansaa kan guddatu barbaada. Waaqayyo abbaa keenya hunduma keenyaaf. Kanaaf iddoo amma jirtu kanatti si arguun barbaadu Waaqayyo. Iddoo kaleessa turte har'a min jirtu xinnoo siiqqeetta. Iddoo har'a jirtu irraa immoo boru siiqqee si arguu barbaada Waaqayyo. Kanaaf waa'ee kanaa ilaalchisee asuma Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa boqonnaa 2 lakkoofsa 15 irratti maal jedha beektu? Namni hafuuraa waan hundumaa shalaga. Isa garuu namni tokko iyyuu hin shalagu. Caaffanni qulqullaa'aan eenyutu yaada gooftichaa beekaa? Eenyus gorsuu danda'a? jedhe. Nuyi garuu yaada Kiristoosii qabna. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame. Yaada Kiristoos jechuun kana jechuudha jettee hin dorgomtu. An jedhame kanadha kanuma. Gurraacha jechuun gurraachuma. Adii jechuun adiidhu. Yoo waan hafuuraa si keessa jiraate waan xinnoodhaan hin miidhamtu. Yoo gorsame, yoo ceepha'ame, yoo barsiifame gara gaariitti guddachuu danda'a namni jechuudha. Kanaaf namni hafuuraa waan hafuuraa yaada. Namni hafuuraa isa olii yaada. Namni hafuuraa isa addanaa qofa yaadu. Isuma arguu kana, isuma dhaga'uu kana qofa yaadu. Isa dubbatame, isa dubbii Waaqayyootti dubbatame, isa garaa Waaqayyoo keessa jiru, isa Kiristoos itti aarsaa ta'e sana, isa sana yaada. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Isa gubbaa olii kan dhufe hundaa oli Kiristoos inni immoo maqaan Gooftaa eebbifamu. Lakkoofsa 2 irratti yogguu ilaaltanii ani aannan akka dhugdaniif isiniif kenneera. Ani aannan akka dhugdaniif isinii kenneera. Isin nyaata jabaa hin geenye turtan. Amma iyyuu hin gahin jirtu jechaa jiru. Aannan wal isin obaasaa. Aannan akkamitti dhugdi ijoollee jechuun aannan irra kan jabaatan nyaanni jira moo jira? Aannan qofa yoo nyaatte maal ta'an yeroo hundaa ijoolleen waggaa tokko booda aannan callimettanii yoo kennitaniif nyaata kan biraan nyaattu. Warri borus ijoollee godhattu waan ta'eef baraasumaanis. Nyaata kan biraa hin jibbiti. Namni nyaata kan waa tokko qofa nyaatu yookiin hin daalachaa, yookiin hin rurraa, yookiin hin huqqata. Gar tokko bichaa ta'a jechuudha. Gar tokkoon bukoo, gar tokkoon bishaan irra darbee gubataa ta'uu danda'a. Kanaaf walqixa guddachuun baay'ee barbaachisaadha. Baalaansi kan ta'e barbaachisaadha. Baalaansi ta'uudhaaf immoo baalaansi daayit. Midhaan nyaata aannan qofa doon taane wal makaa. Daabboonis nyaatamuutu irra jira. Bishaanis dhugamuutu irra jira. Foonis nyaatamuu qaba. Lafeenis nyaatamuu qaba jecha. Kanaaf Phaawulos gara sana hin geenye malee aannan bira darbuu diddanii. Isuma gara jalqabaa iyyuu hubachuu nama isin hubachiisu barbaaddu jedhee dubbataa jiru. Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 12-13 yoo wajjin ilaalle waa'ee kanaa gadi jabeessee nutti himu. Isin yeroo kana barsiisota ta'uuf kan maltan turtan. Amma garuu
waaqayyo isa gorsa jalqabaayyuu nama hiikee isin barsiisu isin barbaachisa. Qooda nyaata jabaa nyaachuus warra aannan dhuguun barbaachisaa taatan. Namni aannaniin jiraatu immoo mucaa waan ta'eef akka waaqayyo duratti qajeelummaatti jiraatan isa barsiisuun hin hubatu. Maal ta'utu isinirra ture jechaa jira asitti Ibrootas kan barreesse Phaawulos. Maal jechaa jira? Barsiisota ta'uutu isinirra ture. Tokko dalinnatii barsiisuu danda'a. Tokko hordoffii kitittilii barsiisuu danda'a. Tokko koree kadhannaa keessa barsiisuu danda'a. Tokko warra kwaayirii keessa barsiisuu danda'a. Gara sanatti jabaachuu isinirra ture. Ammayyuu garuu isin ammallee ofuma keessanuu hin jabaanne jechaa jira. Kana yennaan isiniin jedhu haala isin keessa jirtan tuffachuu yookiin immoo isin hin geenye ammallee ijoollee ammallee jedhe isiniin wanni hojjechuuf odoon taane guddachuun garuu baay'ee barbaachisaa akka ta'e amanuun keenya barbaachisaa. Guddinni immoo yeroo hundumaa waan itti fufu. Eenyullee guddateen fedhe. Namni nan guddadheera jedhu waaqa fuula duratti guddateen fidne ammayyu. Namni amma fe'e yoo guddate amma gaafa Kiristoos dhufuutti namni hundumtuu guddataa deema. Complete kan jedhamu gaafa yoo beektu gaafa Yesuus dhufe. Amma guyyaa sanaatti namni hundumtuu inni barsiisus, inni baratus, inni faarfatus, inni kadhatus guddachaa dhuma deema. Kanaafi guddannee findheerra kan jedhamu hin jiru jechuu barbaadeetanii. Kanaafi waa'ee kana irratti Phaawulos maal jechaa jira warra Ibrootaani? Yeroo kanatti barsiisota ta'uutu isinirra ture. Amma garuu dubbii waaqayyo isa gara jalqabaayyuu nama hiikee isin barsiisu isin barbaachise. Waa. Dubbii waaqayyo isa kam? My God. Isa gara jalqabaayyuu nama hiikee isin barsiisu isin barbaachise. Maa inni gara jalqabaa? Meenatti maameessa. Gooftaan si jaallata. Cubbuu kee du'ee. Dhiiga isaa siif dha'a. Of course, it is real. Har'allee nu barbaachisa jechuudha. Garuu sanuma qofaa eeguu hin qabnu. Sossobamuu qofaa hin qabdanii jechaa jira. Isa gara jalqabaa eeguu jedhu akkuma isinitti hime yoo rafeera ta'e mucaa maal gootu? Yoo daa'ima ta'e hin dammaqsiini jettu. Dhiisii harafuu jedhu. Isin dammaqsuu hin dandeenye jechaa jira. Isin tuttuqee isin dammaqsuu hin dandeenye. Maaliif yoo isin dammaqsee gufachuu dandeessu. Na dammaqse jettanii boo'uu dandeessu jechaa jira. Yoo jabaa ta'e isa jabaa yoo ta'e maal goote kana gurgurafa ta'e kai sa'aatiin sitti ga'eeraa jettanii kaasumine yoo mootiin isa qaacimate ta'e beeka maal ijoollee kan hin dammaqsaa jettu. Kanaaf isa gara jalqabaa jirra har'a mee ilaala mee jireenyuma keessatti ilaala. Inni gara jalqabaa yeroo tokko hundaa'uun hin wayya. Beektu isa gara jalqabaa? Inni gara jalqabaa baay'ee mi'aayi. Waa ya charchiitti fiiguu eegus. Ya kadhannaa namatti tolu eegusan. Ya faarfachuu namatti tolu. Yegguu keessa turu. Dodota abiddi gara beektu qancara. Keessa bubbulee amala godhata dhagna godhate waaqayyo nama haa oolchu. Amiin. Guddina mitiin guddachuun garaamummaan akkuma duri, amanachuun akkuma duri, jaalalli akkuma jalqaba koo eeguun itti mamanii beektu miti dubbii waan eegu gaafa ganama dhageessisan. Inni eegu sanaa koo qajeelummaan eegus jiru. Jaalalli eegu sana jiru. Mee yaadaa beekuma keessa akkam ekspiriyansii gootan eegus
Ani waan baay'ee yaada sirnaan reefu amane. Nama waldaa keessa waggaa baay'ee ture fakkaata naan jedhu ture. Na yegguu keessa bubbullu garuu wanta nu mudatu irraa kan ka'e yeroo tokko waan baay'ee keenya ganna waan qajeeltummaan hin gatama jaalalli hin gatama walitti dhufeenyi nama wajjin yeroo tokko gufachuu danda'a. Haala kana kan quucarsu hafuura nama keessatti ajjeesu waan baay'ee jira. Guddina namaa kan dhaabu. Guddinni dhaabatu yeroo tokko garuu guddinni dhaabachuu danda'a. Spirituality dhaabate jechuun immoo jiru. Fuulduratti hin deemne jechuun boodatti deemeera jechuudha. Kiristaanummaan idduma jirtu dhaabadhu kan jedhamu jiru. Yookiin fuulduratti deemteetta yookiin immoo duubatti deemteetta jechuudha. Inni duraa sun hin jiru taanaan waan gaarii sana gatteetta taanaan indegana waaqayyo xaraarame namni jireenya isaa haareffachuu galanni gooftaa baata. Waan kanarraa hafe isuma kaleessaatiin ni jiraachuu hin dandeenye. Isa kaleessa ekspiraansii kaleessaa lakkaa jiraachuu hin dandeenye. Isa eeguu Keeniyaa turre jedhu namoota obboloonni baay'een Keeniyaa turanii Sudaan fa'aa Jibuutii fa'aa ari'atamanii gitee. Na eeguu sana koo yaa waaqeffannaa eeguu sana koo yaa lallabbii namatti tolu eeguu sana yaa soomuu yaa sagadu. Waaqayyotu geeddarame iddootu geeddarame. Waaqayyo nu geeddare nuuniyyuu nu geeddare iddoo keenyayyuu geeddare jireenya keenyayyuu geeddare mitire sirriima sirriima. Attamitti mi'aa waaqayyo nama harkaa dhumaa. Amma kun namni rakkoo nama malakatee beektu baay'inni nama rakkoo nama inni guddaan sagalee waaqayyo wallaaluu miti kan isin abalufaa akkam jiru abalufaa akkam oolu yeroo tokko namoonni waldaa keessa wajjin jiraannu obboloonni wajjin waaqeffannu waan isaan agarsiisan irraa kan ka'e hafuurri keenya qabamuu danda'a. Dhugaan isinitti gufachuu danda'an. Warra xixinnoo kana keessa nama tokko kan gufachiisurra dhagaan morma isaatti hidhamee galaanatti yoo darbatame wayyaa jedheen gooftaa Yesuus kanaaf. Hammam gufachiisuun hammam akka nama rakkisu. Efesoon boqonnaa 4:14 irraa jalqabee yoo dubbistanii kan isin guddachuun keenya garamitti isa jedhu isinitti agarsiisuun barbaada. Namni garamitti guddachuu qaba. Of course. Lakkoofsa 14:15 irraa egaa nuyi si'achi ijoollee dha'aan asiif achi rukutu warra qilleensa barsiisatan namoota axaarootiin haxxummaa isaanii isa gowwoomsaadhaan raawwatamanii fudhataman hin taanu jedheetu kana mannaa jaalalaan dubbii dhugaa dubbachaa kottaa karaa hundumaa gara isa mataanuuf ta'ee gara Kiristoositti hin guddan. Ameen. Gara eenyutti? Gara Kiristoositti kan nu guddisu moo waan baay'ee jira. Hin barannas. Sagalee Waaqayyoo kadhannaa walitti dhufeenya obboloota waan baay'ee jira. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 14-15 ifa nageenya. Gara eenyutti jedha iddoon kuni gara Kiristoos gara mataa isa nuu ta'e mataa hundumaatiin. Ameen ameen. Mataa waldaa kiristaanaa. Mataa tajaajiltootaati. Mataa gaggeessitootaati. Mataa nama hundumaati. Nama wajjin rileeshnshiippii uumuun keenya gaariidha. Jaalachuun keenya gaariidha. Walitti dhufeenya qabaachuun keenya gaarii barbaachisaa. Garuu gara namootaatti guddanne yoo ta'e gara isaan barbaadanitti guddanne yoo ta'e ol gara waaqaatti ta'uu taane gara maalitti guddattu beektu? Dalga. Daawwattanii dalga guddate jechuudha gara namaatti. Dalga guddachuu jechuun immoo jechi isaayyuu namatti hin tolu beektu miti biyya keenya.
waaqayyo nama oolchu. Gara eenyu fakkeenyi keenya ni dhugaa, modeeliin keenya ni dhugaa. Namni galitti guddachuun irra jiru gara Kiristoos. Kiristoos maal narraa barbaada? Isa jedhu beeku qaba. Kiristoos maal yoon godhen garaa ciibsa? Isa jedhu baruu qaba. Isa kamtu yaada waaqayyooti, isa kamtu immoo yaada waaqayyoo miti. Fakkeenyaaf tokko kaa'ee ganama waldaa deemnee yooti jettu, moo waldaa maaliiti yoo siin jedhe yaada waaqayyooti moo yaada namaati? Yaada namaati. Ati waaqayyoon waaqessa jette inni yaada waaqayyooti. Nan tajaajila gooti jettu maal goota tajaajila wangeelaawiin ta'a jetteetu moo paasteriin ta'a jetteetu moo maaltu si rakkisee jetteen teessuu siin jedhe. Isa si jajjabeessuudhaa wanti kun? No. Isa kennaa keessan isin keessatti rukutu. Isa guddina namaa dhaabu. Kanaafi namni gara Kiristoositti guddachuunsa baay'ee barbaachisaadha. Ammallee mucooliidha jedhe Phaawulos eeguu dubbata. Warra aannan dhuguun barbaachisu taataniitu jedheetu namni aannaniin jiraatu immoo mucaa waan ta'eef akkasitti waaqayyo duratti qajeelummaatti jiraatan isa barsiisuun hin danda'amu. Waaqayyo fuulduratti akkamitti akka jiraatamu barsiisuudhaaf waan jabaadha miti ree? Barnoota jabaadha. Nyaata cimaadha jechuudha. Akka nama nyaata foon nyaatu ta'uu danda'a, akka nama buddeena nyaatu ta'uu danda'a, akka nama irra darbee lafee qorxomsu ta'uu danda'a. Ammallee ani waa'ee akkamitti akka waaqayyo wajjin jiraatan isinitti dubbachuufan saalfadhe jedheetu dubbataa jira iddoo kanatti. Kanaaf yobbolaaf har'a isin kakaasuudha. Isiniin ceephuudhaaf odoo hin taane eenyu keessaniyyuu waaqayyo fuuldura jirra waan ta'eef, waaqadha inni nuti waaqessinu waan ta'eef, waaqni keenya kun immoo maal nurraa barbaada isa jedhu namni hundumtuu akka yaadu barbaade. Waaqni kun maal godhe nuuf anaaf isiniif? Hunda kan caalu jireenya bara baraaf nu haala. Dukkana keessa ifa dinqisiisa. ከድቅድቅ ጨለማ ወደሚደነቅ ብርሃን ገለኒ ክርስቶስ ይፋል ጴጥሮስ ጀልቀባ በቆና ለመለኮሰ ሰገል የሙቁኒት ይውላልተኒ ዱከነ ሊሚቲ ከሳ ገራ ኢፋዲን ቅሲሳት ዲኑዋኒ ጃላላ ዋቀዮ ከነ ሆምቲሌስ እንጀላ ከፈለሲ አዳራክስ ጃላላ ዋቀዮ tajaajiltoonni isin jalaan qabbaneessi. Namni wajjin jiraatan isin jalaan qabbaneessi. Waaqayyo oolmaa guddaa sii ooleera hundumti kee. Oolmaan waaqayyo kan irra hin jirre jechuudha. Waaqayyo immoo gaafan ija godhannee isa gammachiifnee jireenyi keenya ulfina kan qabu yoo ta'e gaafa madaala kaafne fuula isaa duratti reward yookiin badhaasa kan argannu dhuunfaa keenyaaf malee akka walootti miti. Hirriboo sirriibi. Shibbeen ooma kee fudhatta gaafas. Asii qophaa'e suma fudhata. Galanni waaqayyoo fudhata. Malee amalufaa wajjiniin fudhata. Kan isin dhibu macaafa qulqulluu keessa iddoo baay'ee jira. Waa'ee badhaasa kan dubbatu. Badhaasa qulqullootaaf qophaa'ee jira. Badhaasa keessan fudhadha. Gaafa gooftaan dhufee mataa duwwaa kan ta'e gonfoo fudhatee hundumtuu yogguu ta'u tokko lubbuun isaa fayyifateetu mataa duwwaa akka ta'u sagalee waaqayyoo dubbata. Mataa qullaan ta'u maaloo jedhama. Dhugaa na sireessi ta'u bakka waan waaqayyootti jabaachuu mucaa waan ta'eef akka waaqayyo duratti qajeelummaatti jiraatan isa barsiisuu hin hubatu. Phexros inni jalqabaa boqonnaa 2:2 akka mucoolii reefu dhalatanii aannan barbaadanitti isiniifis fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa
dubbii hafuuraa isa haxxummaan keessa hin jirre akka aannanii dharra'a. Aannaniin jiraadhaa jechaa toontan akka nama aannan dharra'utti dubbii waaqayyoo dharra'a isatu isin guddisa jechaa jira. Maaliif dubbii waaqa isin keessaa balleessa waan baay'ee. Dubbii waaqa isin keessaa duguuga waan baay'ee. Feesbuukii yoo laaltan, yuutuubii yoo laaltan, niwusii yoo laaltan, waan biyya lafaa kun advartaayizimentiin namti karaa kanarratti barreeffamee jiru mee waan baay'een isaa atteenshinii keessan harkisa. Otoo isin hin jaallatin sammuu keessan keessanitti. Waan waaqayyoo isin keessaa kana xaa'uu jira lafa kanarra. Kanaaf hamma dandeenye waan waaqayyoo dubbii isaa dharra'uutiin gara guddinaatti akka dhufuu dandeenyu sagalee waaqayyoo nutti hima. Galanni waaqa keenyaaf haa ta'u. Kanaaf lakkoofsa sadiirraa isa jiru kana obboloota ko isin hundumti keessan waan dubbattanitti akka walii galtan yaada tokkoon akeekkattanii tokkummaadhaanis raawwachuudhaaf akka qophooftan malee isin gidduutti gargar ba'uun akka hin jiraanne maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin kadhadhe. Phaawulos yaaddeetu maaliif iddoo tokkummaan hin jirre, iddoo jaalalli hin jirre waaqayyoon jiru. It is meaningless. Amma rakkoon har'a jiru maa inni beektu? Amalu jaalalan qabuudha jedhan tokko tokko. Ani garuu jaalachuun qaba. Nan beeku. Ani amaluu ani hin beeku. Gaheen koo garuu maa inni? Ani matu jaalachuu qaba. Ameen? Maaliif? Hin beeku garaa namaa keessa kan jiru. Gochaatiin maal isa gochaatiin mul'atu immoo gochaatiin argitu. Sanas haa ta'u kana garuu tokkummaa hafuuraan namaa kan walitti ho'isu, hafuura namaa kan walitti fidu, hafuura namaa kan walitti hidhu akka ta'e Phaawulos Qorontoo isa jalqabaa boqonnaa tokko lakkoofsa 10 irratti kan dubbate kan. Sana batanii dubbise kan. Isin hundumti keessan waan dubbattanitti akka walii galtan yaada tokkoon akeekkattanii tokkummaadhaanis raawwachuudhaaf akka qophooftan malee isin gidduutti gargar ba'uun akka hin jiraanne maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isinan gorsa. I hope that as keessa waa jiras jechuu miti kana jechuudha. Sagalee waaqayyoo kun garuu dhuga. Namni faarfatu wal faana yaadni isaa tokko ta'e yoo faarfachuu dhaabaate waaqayyo fuulduratti gammachiisan ta'a. Yogguu wajjin kadhatan hafuurri namaa wal fudhachuudhaa yoo baate kadhannaan suni qinaatti kana waliin darbu. Maaltu ta'uu qaba beektu namni kan beeku irra jiru. Namni hundumtuu dadhabina akka qabu beeku qaba. That's the only way we can live together. Namoonni wal faana hojjechuudhaaf, wal faana waaqessuudhaaf, wal faana tajaajiluudhaaf namni hundumtuun irra hubachuun irra jiru waa inni ani sirriidha qaba. Isa jedhu sana yoo beekne everything will be perfect. Hir'u sana kan guutu jira ka maqaan waaqayyoo eebbifamu. Ayyaana sana laalta gaafas. Fannoo sana laalta eebbis. Hir'ina kee yoo laalte fannoo Yesuus laalta. Fannoo Yesuus yogguu laaltu nama hundumaa fannoo keessaa laalta. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Yogguu namarratti fookasii goonoo waa'ee fannoo miti waa'ee biraa siyaachisa. Kanaaf waa'ee guddinaa yogguu dubbatu iddoo kanatti namni jabaachuu akka qabu nyaata jabaa nyaachuudhaaf akka qophaa'oo ta'uun nurra jiru sagaleen waaqayyoo nutti dubbata. Ximooteos boqonnaa 2 lakkoofsa 2 jalqabee mee dhaqeetanii dubbisaa gaggabaabsitanii. Boqonnaa 2 lakkoofsa 1-7 isa jiru. Ammas waan hundumaa dura isa lammaffaa dhiiqamu Ximooteos lammaffaa. Boqonnaa 2 lakkoofsa 1-7. Ati immoo ilma koo ayyaana isa Kiristoos Yesuus
nuuf kennetti jabaadhu. Isa kamitti? Inni Kiristoos nuuf kenne isa kam? Kiristoos kan inni nuu kenne obbolaa tokkoffaa nama fayyuun irra hin jirretu fayya. Ameen ameen. Nama araara argachuun irra hin jirretu araara argate nuti. Kan an fayyin immoo maaliin? Ayyaanichumaan fayyin. Look, waa'ee ayyaana yogguu laaltanii Waaqayyo cubbuu wajjin baay'ee wal morma. Cubbamaa wajjin garuu walii galuu danda'a Waaqayyo yoo namni dhiifama gaafate jechuudha. Addaamiif Hewaan gaafa Eden keessaa ari'amanii gaafa otoon ari'amiin dura gaafa abboommii Waaqayyoo cabsan dura maal ta'uu maal arganii dura? Eenyutti? Qullaa ta'uu isaan galatu. Qullaa ta'uu maal jechuun ayyaana Waaqayyoo ala. Ulfina Waaqayyoo ala. Waaqayyoo sana hundumaa akka isaan irraa baqatan ija argeef ofii isaatii Waaqayyoo gogaa isaanitti uwwisee ani baala hodhatanii dhabni baala ofitti uwwisanii dhabni baalli sun maal ta'e hin coologe ganama uffatanii waaree booda hin coologee darche. Waaqayyo garuu ofii isaatii wayyaa isaanitti hin qaanofne qullaa isaanii kan dhoksu fakkeenya wayyaan suni fakkeenya ayyaana Kiristoosiin argachuuf nuti turreeti. Maqaan gooftaa kan eebbifameera. Ayyaanni suni maal qullaa kee dhoksa gaafas. Hiyyeedhaatu Waaqayyo abbaa kooti jechuun ija jabina qabdi jechuudha. Ani nama gooftaati jechuun ija jabina qabdi. Gaafa ayyaana sana barte, gaafa ayyaana Waaqayyoo, tola Waaqayyoo, araara Waaqayyoo siif kenne, anaaf kenne gaafa hubanne iji keenya baname gaafa sana ilaaluu jalqabnu ayyaana sanatu nurratti dachaa dabalaa deema. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ayyaana isa Kiristoos Yesuus nuuf kennetti jabaan ayyaana sanatti jabaan. Waan biraan lakkaawwattu hin qabdu. Ameen ameen ameen. Annati lakkaawwatti jabinaan biraan hin jiru. Ayyaana sanatti garuu maal ta'e? Jabaadhu jedhe. Dhuga baatota baay'ee duratti waan anarraa dhageesse namoota amanamoo warra kan barsiisuudhaaf ta'anitti hadaraa kenni jedheetu Ximootewositti. Ximootewoos paasterii waldaati, dargaggeessadha. Umurii isaa gara ijoollummaa waan qabuufi Phaawulos baay'ee meentorii isaa ture. Meentorii jechuun nama ilaaltuu isaa irra keessa isa to'atu, kan isa ilaalu, kan yaada kennuuf, kan gorsu jecha. Kanaaf namni waan ittiin of jaju wanti kan biraan hin jiru. Waa'ee kanaa wajjin kan wal fakkaatu Efesoon 6:10 irratti kanaa achitti gooftaatti humna isaa isa aangoo qabeessattis jabaadhaa. Gooftaattis humna isaa isa aangoo qabeessattis jabaadhaa. Yoo kana ta'e maal ta'a? Guddannaa jecha. Guddachaa deemte jechuudha. Waaqayyo maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Lakkoofsa Ximootewos amma dubbise kana lakkoofsa 3 irratti akka loltuu Kiristoos Yesuusitti dhiphina sana keessaa qooda qaba. Akka maalitti? Akka maalitti? Loltuun maayini? Loltuun maal hojjeta? Eeguu qofa miti, maaltu isa eeggata? Lolatti isa eeggata? Waraanatti isa eeggata? Qara kan qabu du'uu yookiin ajjeesuun illee isa eeggata. Kanaaf maal gochuu qaba? Isa dura
qophaa'u qophiinsa maal barbaada? Shaakala barbaada. Shaakala muuxannoo piraaktisii barbaada. Dukkanaan shaakalu, halkan shaakalu, rooba keessa shaakalu, qilleensa hamaa keessa shaakalu barbaachisa. Akka loltuu Kiristoos Yesuusitti dhiphina sana keessaa qooda fudhachuu kan danda'u namni yoo of shaakalsiisedha jechuudha. Jireenya shaakale maqaan Waaqayyoo eebbifamu jechuun waan hafuuraati. Har'ammoo nuti akka loltuu haa taanu malee lolli keenya waan hafuuraati malee isa qaamaan mul'atu miti. Waan hafuuraa eeguu jennu macca hafuurota hammeenya warra jireenya nama jiraachuun morman, warra waldaa kiristaanaaf diina ta'an, warra qulqulloota hin jaalanne, warra eebbifamuu namaa jibban isaan wajjiniin wal'aansa wal qabda. Yeroo hundumaa eessatti leenjifamta beektu? Haaleluyyaa. Kiloozetii kee keessatti mana kee cufattee eeguu qophaa kee jirtu eeguu sana shaakalaa jirta bara si shaakalsiisan Waaqayyo. Daawitiin gaafa Goliyaad fuuldura dhaabbate miti kan inni shaakala. Eessatti shaakalaa ture beektu? Iddoo hoolota eegutti. Yeeyyiif hamaa keeta afaan ishee qabee gargar kutee hoolota isaa afaan leencaa keessaa baasa ture. He was trained. Waaqayyotu leenjise, Waaqayyotu barsiise, Waaqayyotu guddise. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf har'a lola hafuuraa keessa jirtu taanaan Waaqayyotu si guddisaa jira jechuudha. Isatti aanutti si dabarsuudhaaf Waaqayyo si shaakalsiisaa jira jechuudha. Kanaaf lolli jira lafarra eeguu jiru kiristaanni lolli jira. Amma fe'e jireenyi namaaf haa tolu, amma fe'e jireenyi namaaf haa qajeelu, spiritual warfare jira. Lolli hafuuraa jira. Hin beekamu. Kadhachuun kanaaf nu barbaachisa. Jireenya kadhannaa qabaachuun keenya kanaaf. Jireenya qulqullummaa jiraachuun keenya kanaaf. Maaliif? Namoonni jireenya qajeeltoo hin qabne akka yaada Waaqayyootti jiraanne seexanaa wajjin wal mormuudhaaf rakkoo. Maaliif? Seexanni Kiristoos irraa kan ka'e moone malee seexanni akkuma namni jedhu tuffatamaa miti. Diina ofii tuffachuun yeroo tokko tokko gaarii miti. Diinni suni isa garaa hin laafne, isa araaramuu hin beekne, isa kana naa gootee kanan siif kana na jalaan tuqiin ittiin jechuu hin dandeenye. Negotiationiin biraa hin jiru isa wajjin. Mo'uu qofa. Waraantee maqaa Yesuusiin kuffisuu qofa. Hojii isaa diiguu qofaadha kan si baasu. Amen, amen. No deal. No deal jedhame. No deal. Dealii nan biraan jiru seexanni duuka. Kanaaf akka loltuu Kiristoos Yesuusitti dhiphina sana keessaa qooda qabaadha. Dhiphina keessaa qooda qabaadha. Har'a mee qulqulloonni maaliif dhiphinni qulqulloota har'a mee ilaalame? Namoonni Waaqayyoo warri kana lallaban, warri kana barsiisan beektu, warri macaafa kana nutti kennan. Zayita danfaa keessatti waadamanii, afaan leencaa keessatti gatamanii, magaaziidhaan otuu dhaabatanii fayyaan isaanii lamatti tarsaafamanii akka mukaa akkasitti wangeela nu bira geessisan obbola. Akka jabaattaniif akkana isinitti himu. Maaliif beektu? Namni har'a gaafuma hirribni mataatti nama ulfaatee qorumsa akkasinitti hin fakkaatu. Qorumsa kana kan caaluu dabarsanii nutti fidanii namoonni wangeela. Ameen. Gatiin itti baheera. Qorumsi keenya qorumsi numa jirti. Garuu namoonni Waaqayyoo akka loltuu Kiristoositti dhiphina keessaa qooda fudhachuu jecha hirriba sana keessaa diddee kaatee kadhatta yoo ta'e, diddee kaatee waldaa dhufte yoo ta'e, lola hafuuraa lolte jechuudha. Kuni fakkeenyuma salphaadha. Deebiin biraas jiraachuu danda'a. Deebii tokko tokko yeroo tokko tokko raayinii fa'aa dhaquu dandeessu.
warri miilla hin qabne jiru ani miilla qaba jette yoo ta'e mooteetta jecha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Awutoobisiitiin deemuu nan danda'a jette yoo ta'e mooteetta jechuudha. Harka hin kennanne jecha. Wanti namaaf qorumsa ta'uu danda'u yaada keenyatti unuuf guddaadha jennee kan nuti yaadnu akka rakkinaatti kan lakkoofnu waan baay'ee jiraachuu danda'u. Namni loltuu ta'ee lolaa jiru isa loltuu godhee isa qacare sana gammachiisuudhaaf bukkeedhaan waa argachuudhaafis hojii warra kaanitti lixuu hin dhiise. Namni isa qaxare maaliin hojiinsa loluma mitire loluma sana qopheessa taa'u biyya eegu mootiin yoo isa ajaje ajajaansaa alaqaansaa yoo isa ajaje waan inni isa ajaje raawwachuu. Namni loltuu ta'ee lolaa jiru isa loltuu godhee isa qacare sana gammachiisuudhaaf eenyu gammachiisuudhaaf isa qacare sana. Anaaf isiniin eenyutti kan nu qacaraan loltuudha yoo taane haadhaan isin Kiristoos ameen. Kiristoos hunduma keessan Kiristoos waldaa warra gaggeessan miti. Kiristoosiif hojjettu. Kiristoosiif tajaajiltu. Isa si fayyise isatu dhiiga isaa dhangalaase fannoo irratti. Jaalala kanan jedhamneen gatii guddaa kan nu baase isa waan ta'eef isa gammachiisuudha dura guddaa. Kanaaf bukkeedhaan waa argachuudhaaf waan hin taane keessa hin lixu jedha. Wattaaddarri yoo ta'e reediidha yeroo hundumaa. Wattaaddarri kana isin halkan hirriba keessaa yoo fiishkana bu'ame ka'ee fiigee deema iddoo barbaade iddootti wal gahan jiru. Iddootti wal gahamu sanatti gahuu baannaan hin adaba. Adabbii isaa garmalee cimaa. Akka wattaaddaraatti dubbata iddoo kanatti Phaawulos. Kanaaf kan guddachuu nurra jiru. Ameen. Warra gahan akka ta'an. Waan nu keessa kaa'ee immoo qaba Waaqayyo. Inni nu keessa jiru sun immoo akka mul'atu barbaada. Bara lafa kanarra jiru malee erga lafa kanarraa finnee booda miti kan mul'atu. Mitiire? Yookiin immoo gaafa hoggoo qabattanii kazaraa dulloomtanii deemtan sana miti kan mul'atu. Har'a jedhame. Har'a. Kanaaf Waaqayyo namni hundumtuu gara guddinaatti akka deemu barbaada. Namni dorgommeetti jiru akka seera isaatiitti yoo dorgome malee gonfoo mo'ichaa hin argatu. Namni dorgomu maal godha? Fakkeenya fiigichoon dorgomee namni dorgomee miti. Seerri jira. Akka seerichaatti yoo dorgome malee gonfoo san argatu. Akka seerri jira jechuudha. Leenii gadhiisee dhageessa bukkee isaatii fiigu tokko miila jala kaa'ee yoo kuffise. Addunyaatu argaa adabbiin nama sana hammam akka hamaa ta'u beektu sin. Namni daandii masaarra fiiga. Leenii masaarra fiiga numtu. Abbaan mo'us abbaan mo'ames inuma beekama. Inuma mul'ata jechuudha. Namoonni baay'ee leenii ofii isaanii irra deemuu danda'an hanumti isaanii otoo masmarri banaa jiru otoo hin fedhiin dhaqanii leenii namaa keessa galuu danda'u. Wallaalummaati. Isuma Waaqayyo nama godhe ta'anii argamu lafa kanarratti jiraachuudhaaf obboloota koo ulfina guddaadha. Ulfinni kana caalu hin jiru. Waa'ee makanaa ilaalchisee Phaawulos yogguu dubbatu boqonnaa tokko lakkoofsa 13 irratti dubbii sirrii isaa anarraa dhageesse sana gaggeessaa godhadhu duukaa bu'i amantii fi jaalala karaa Kiristoos Yesuus argamutti qabamii gaggeeffami. Dubbii sirrii anarraa dhageesse sana gaggeessa kee godha. Dubbiin har'a nuti dhageenyu isa kamu isuma kana isa
ergamoonni gooftaa dubbatan isa isaan barreessa. Isa raajonni gooftaa dubbatan isa isaan barreessa. Macaafni qulqulluun kun kakuu moofaa fi kakuu haaraadha. Kakuu moofaan raajotaa fi seera. Seera warri jedhamu caafa Museeti shanan. Seera uumamaa, seera ba'uu, seera lakkoofsaa, seera lakkoofsa macaafota shan isaa. Warri kaan immoo raajota. Wanti kun hundumtuu inistiraakshini keenyadha. Han waaqayyooti jedhamee amanamuu qaba. Yoo kana hin qabnu ta'e raashinaalii mataa keenyaatiin kana jechuun homaa miti. Kana jechuun immoo kana jechuudha yoo jedha ta'e namni guddinaaf karaa cufe jecha. Kanaaf har'a asuma irratti dhaaba akkuma isinitti hime torbee isa dhufu bira dabarraa garuu achii booda torbee lamaan tokko itti dabarree immoo akkamitti akka guddachuu dandeenyu immoo dubbii waaqayyoo irraa waliin hirmaannaa. Waaqayyoo hunduma keessanaa eebbisu. Mee dubbii waaqayyoo isa dhageenyeef gooftaa galateeffannaa dhaabannee wajjin hin kadhanna. Okay.